Nagaan isiniif haa ta'uu obboloonni amboo YouTube jalatti argamtanii nagaa waaqayyoo isiniif haa ta'uu akkam jirtu fayyaa keessanii jirtu obboloota koo anis nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'uu baga jiraattanii hordoftoonni amboo YouTube kanan baay'ee sin jaaladhu kanan baay'ee sin kabaju hordoftoota koo nagaa fi araarri isiniif haa ta'u isiniin jedhaa. Alaa fi kallattii jirtanitti qixa jirtanitti isiniin jedhaa akkam jirtu fayyaa keessanii jirtu nagumaa baga jiraattaniin isiniin jedhaa akkasuma obboloonni biyyaan baa keessa jirtanii ramadaanni akkam sin godhaa jira hojiin ramadaanaa akkam sin godhaa jiran isiniin jedhaa hordoftoota koo akkam jirtu fayyaa keessanii amantaadhaan otoo waliin qoodiin kutaadhaan otoo isiniin qoodiin amantaadhaan otoo isiniin qoodiin akkam jirtu baganaa jiraattan Oromoo koo baga jiraattanii baga jiraanne walumaan isiniin jedhaa hordoftoota amboo YouTube kan taatan hundumti keessan nagaan dachaa dirribii isiniif haa ta'u isiniin jedha hordoftoota koo baay'een sinirraa badee baay'een sin jaaladha baay'een sin kabajaa isiniin jedha akkam jirtu isinoo nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqaan isiniin jedha anis obboleettiin keessan nagaa guutuun qaba isiniin jedha akkam jirtu ramadaan akkam sin godhaa jira akkamii faaxochee keessattuu obboloonni gola hambaa jirtanii akkam ta'aa jirtanii ramadaanni hojiin akkam sin godhaa jira soomni isiniin jedha akkasuma obboloonni keenya amantaa islaamaas gaa ramadaana kana gaa soomaa jirtanii akkasuma warri amantaa ortodoksii obboloonni amantaa ortodoksii taanes soomamaa jira jechuudha isiniin jedha soomni kun immoo kan gammachuu kan itti gammaddan kan waan kadhattanitti milkooftan isiniif haa ta'u isiniin jedha obboloota koo islaamaas egaa rabbiin immoo isiniif haa dhaga'u isiniin jedha waan kadhattan irratti milkaa'an isiniin jedha obboloota koo isiniin jedha egaa jabaadhaa homaa mitii hin darba waan hundumtuu isiniin jedha tattaafatan malee wanta argamu hin jiru waan ta'eef jabaadhaa rabbiin isin haa gargaaru isiniin jedha obboloota koo kanatti aansuudhaani waan xiqqoo tokko isinii fidee dhufe jechuudha waanan ofii kootii irraa fayyadame waan anana fayyade akkasuma obboloonni golaambaa keessa jirtanii obboloonni kaanis biyya keessa jirtanis wanta kana yoo argattan fayyadamuu dandeessu jechuudha obboloota koo anis immoo waanan irraa fayyadame tokko waan tokko ani hin gurguru nan bitadhe jechuudha ani immoo isa sana immoo sinii fidee maalifan sinitti himne jedheen obboloonni gola hambaa keessa akkuma koo jirtan rakkattan maalifan sinitti argisiisu jedheen sinii fidee jechuudha obboleewwan koo hordoftoota amboo YouTube kan taatan marri keessanii egaa wanti sunis nuuni irraan xalabadhe jechuudha wanta kana social media irratti yoo argitanii jiraattanii ijoolleen biyyaan baa jirtan guutuun keessan dhiiraaf illee shamarraniif illee ni ta'a wanti kuni warri akka koo rakkina akkasii qabdanii warra akkasitti akka kootti rakkattanii siniif ta'a jechuudha obboloota koo anamma ji'a tokkoofan fayyadamee jira jechuudha baay'ee tokko na fayyade jechuudha kanaaf innis maaliin yoo jettanii luka kanatu baay'ee na guba jechuudha luka kana baay'ee na gubaa baay'ee na dhukkuba yeroo mara jechuudha hedduu tokko baay'ee na dhukkuba jechuudha waan hojiinis gaa natti baay'atuufis si'a baay'ee na dhukkuba luka koo kanan dhaabiin dadhaba jechuudha namni akka koo luka dhukkubsattan jechuudha lukti keessan isin gubu isin nyaatu jechuudha obboloota koo dawaa kana ani ofii kootii laman bitadhe jechuudha lama kanan ani bitadhe tokko bichaan banee jechuudha amma sinittiin argisiisa sanbane sana sanbanee irraa fayyadame ji'a tokkoon irraa fayyadame isa sana sinitti argisiisuu dhufe jechuudha obboloota koo yoo waan gaarii walitti argisiifne ani hin gurguru ani nama gurguruu miti garuu hordoftoonni amboo YouTube jala jirtan obboloonni biyyaan baa keessa jirtan akkasuma obboloonni biyya keessa illee jirtan hordoftoonni koo jiraatan itti fayyadamtan jechuudha maaliif wanni kun waan nama fayyadu waan ta'eefan sinii fidee dhufe jechuudha ofii kiyyarraa irraa fayyadamee obboloonni akka koo rakkataa jiran gola hambaa keessatti rakkataa jiran hin jiru waan ta'eef akka sinirraa fayyadamtaniifan sinii fidee dhufe jechuudha hani hin gurguru kanaaf akka sinirraa fayyadamtaniifan sinii fidee dhufe egaa hordoftoota koo aasaa sinittiin dheeressu jechuudha wantichis maaliidha
kunoo isa kana jechuudha. Koolajiina kana jechuudha. Koolajiina kana tiktaakii gubbaarratti beeksisaa jiru jechuudha. Yoo argitanii jirtu obboloonni hin argine jirtanii koolajiina kana jechuudha. Kunoo koolajiina kana jechuudha. Kunoo koolajiina kana ila 180 jechuudha. Kunoo 180 firee 180 qaba. Ani ji'a tokkorraa fayyadameera jechuudha obboloota koo. Ji'a tokkorraa fayyadameera. Lukti inni dura na gubu inni dura akka malee lukti koo na gubu suni amma dura akka malee na boba akka malee na guba faanni koo akka malee na guba akka malee na rakkisaa ture. Kunoo koolajiina kana jechuudha. Koolajiina kana firii 180 kan qabu kana nuunirraan xalabadhe jechuudha. Ani obboloota koo nuunirraan xalabadhe obboloonni akka koo gubaa lukaa qabdan obboloonni akka koo rakkattan obboloonni akka koo gola ambaa keessatti cinqee argitanii koolajiina kana fayyadamaa jechuudha obboloota koo. Koolajiina kana ani ennaa beeksisanii dhugaa natti hin fakkaanne jechuudha. Garuu ji'a tokko fayyadameera jechuudha obboloota koo. Kunoo labanaadha. Ila kunoo banaadha. Ila fireensa kunoo akkana fakkaata jechuudha. Fireensa akkana fakkaata kunoo banaadha jechuudha. Ila koolajiinni kun kunoo banaadha fayyadamee jira. Fayyadameera jechuudha. Liqimsi nutti argisiisillee yoo jettan sichi liqimsee isinitti argisiisuu hin danda'a jechuudha. Kanaafi koolajiina kana kan 250 sin jira akkasuma maallaqni isaa wal darba. Firee 250 kan qabus ni jira jechuudha. Kan immoo firee 180 qabus ni jira. Kan koo kunoo isa 180 qabudha jechuudha fireensa. 180 qabudha jechuudha obboloowwan koo. Obboloonni akka koo gubaa lukaa qabdan obboloonni akka koo rakkattan koolajiina kan bitaati fayyadamaa jechuudha obboloota koo. Koolajiinni kun hedduu tokko nama fayyada jechuudha. Ammayyuu firee baay'ee qaba. Ani lama fayyadama guyyaatti lama bichaadha kanan ani fayyadame lama bichaadha guyyaatti jechuudha. Seerrisaallee as gubbaadhaa 6-7 jedhan otoo hin taane lama jechuudha obboloota koo. Lama ani nuunirraan xalabadhe jechuudha obboloota koo. Nuunirraan xalabadhe kanaaf koolajiina kana fayyadamaadha. Koolajiinni kun baay'ee faayidaa qaba. Ani amma na gubu duraanii karaa luka sanaa ciisuu hin danda'u baay'ee na guba natti furee na dhiisee jechuudha obboloota koo. Yoo booda natti deebi'ee hin beeku walumaan laallaa walumaan isinii beeksisa. Kanaaf koolajiina kana obboloonni keessattuu hordoftoota amboo yuutoob taatanii na jala jirtan warri koolajiina kana argitan sadaliyyaallee ni jira. Ani sadaliyyaadhaan bitannee nuunirraan xalabadhe jechuudha obboloota koo. Nuunirraa barnaamija nuun jedhurraa xalabadhe jechuudha. Kanaaf koolajiina kana fayyadamaa warri lukti keessan sin gubu jechuudha obboloota koo. Warri lukti keessan sin gubu fayyadamaa siniin jedhaa. Viidiyoon kun immoo yoo isinitti tole subscribe, share, like naa godhaadhaan siniin jedha obboloota koo. Na jajjabeessaan siniin jedhaa walaa jajjabeessinuu wal malee maal qabna. Oromoo koo sinan jaaladhaa sinan kabajan siniin jedhaa. Sinan jaaladha hedduun sin kabajaa hedduun sin jaaladha naa jiraadha obboloota koo siniin jedha. Subscribe, share, like naa godhaadhaa siniin jedha. Kanaaf viidiyoo kana ittaansee ammallee naan kana fixee jedhe faayidaa isaa siniifan ibsa jechuudha obboloota koo. Hedduu tokko ani luka na dhukkubuuf hedduu tokko na fayyade. Ani kanan bitadhe immoo kunoo teela 180 jechuudha. Kanan ani bitadhe kunoo 180 laman bitee tokko reefuun saaqe kunoo tokko amman saaqe jechuudha. Kanaafi irraa nyaadhee kunoo banaadha kanan isinitti argisiise jechuudha. Banee irraa fayyadamee isinitti argisiise jechuudha laman bitadhe. Kanaafi obboloota koo bitadhaati irraa fayyadamaa. Ani immoo naggaadee miti siniin jedha. Naggaadee miti qimamii mana badaa miti akkuma isin beektanii obboleettiin keessanii amboo yuutoob qimamii mana badaa miti. Kanaaf irraa fayyadamaa siniin jedha obboloota koo. Irraa fayyadamaa sirritti fayyada wanni kun siniin jedha. Kanaafi ramadaana gaarii siniif haa ta'u obboloota koo. Islaamaas subscribe, share, like naa godhaan siniin jedha. Akkasii siniin jedha.